Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube channel Family Orootu, welcome, ashamaa harka fuune hundi keessanuu, alaaf biyya keessaa, xiqqaa guddaa, amantii kutaa ganda osoo hin jenne, hordoftoota kiyya baga jiraattanii. Egaa warroonni jalqabarraa hanga ammaan wajjin turtan galatooma, galan keessan dacha haa ta'u. Maatii naaf taatanii akkasuma like, share, subscribe gootan galatooma, galan keessan dachaa haa ta'u isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, ammallee like, share gochuun na jabeessaa. Akkuma dura na jajjabeessitanitti ammas na jabeessa isiniin jedha. Warroonni haarawaa taatan baga nagaan gama YouTube channel kiyyaa dhuftanii, asumaan maatii naaf ta'a, subscribe, like, share godhaa yoo viidiyoon keessanitti tola isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, na jajjabeessaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa, viidiyoon kiyya kaarraa waa'ee cidha obboleessa keenyaa kanaatii. Maashaallah, tabaarakallah, maashaallah, maashaallah, mabruuk, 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 alf alf mabruuk. Baga ittiin si ga'e obboleessa keenyaa. Guyyaa cidha keetii, guyyaa gammachuu keetii baga rabbiin ittiin si ga'e. Baga nama lama taatanii, sadii nama lama ta'a, sadii afuriin ol dabalamaa, horaa bulaa, wajjiniin dulloomaa, wajjiniin turaa, wajjiniin arrii filadhaa, jiruu bareedduu, jiruu gaarii wajjiniin jiraadhaa. Baarakallaa aleeykumaa wajamaa beynakumaa. Mabruuk, mabruuk. Misirroon lamaan guyyaa cidha keessanii, guyyaa gammachuu keessanii baga ittiin geettanii, baga gammaddanii. Jireenyi keessan jireenya mi'aayaa ka isa dhumaa, ka wajjiin dullooman, ka arrii wajjiin fuula filatan, ka ilmaan hedduu wajjiin horanii, jireenya gaarii, jireenya gammachuu isiniif haa ta'u. Misirroon lamaan baga itti geessanii, baga gammaddanii guyyaa cidha keessanii. Akkasuma firoottan maatii keessan wajjiin guyyaa gammachuu cidha keessanii baga geettanii. Obboleessa keenya qaalii, baga guyyaa cidha keetii, guyyaa gammachuu keetii kana nullee argine. Rabbi si haa gammachiisu, ammallee muraada siif haa guutu. Guyyaa cidha gammachuu keetii hiriyoota kee wajjin cidha gaarii, cidha gammachuu siif haa ta'u. Baarakallaa alaykumaa, baarakallaa alaykumaa, wajamaa beynakumaa bilkhayr. Isiniif haa ta'u jiruu jaalalaa, isiniif haa ta'u jiruu gammachuu, wajjiniin turaa hanga isa dhumaa. Baarakallaa alaykumaa wajamaa beynakumaa bilkhayr. Cidha gammachuu, cidha gaarii, gaa'ila gammachuu, gaa'ila gaarii isiniif haa ta'u. Misirroon lamaanii baga gammaddanii. Misirroon lamaanii, jiruun keessan jiruu gammachuu dagaagee haa turuu, ilmaanillee dachaan horaa. Baarakallaa alaykumaa wajamaa beynakumaa bilkhayr. Maasha Allah, mabruuk, mabruuk, alf alf marra. Maasha Allah, mabruuk, alf alf marra. Baga gammaddan misirroon lamaan, baga geessanii misirroon lamaan. Baarakallaa alaykumaa wajamaa beynakumaa bilkhayr. Gammachuu cidha keessanii. Baarakallaa alaykumaa wajamaa beynakumaa bilkhayr. Mabruuk, mabruuk alaykum misirroon lamaanii. Mabruuka, mabruuk alaykumaa misirroon lamaanii. Baga itti geessan isin lamaanii. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon obboleessa keenyaa guyyaa cidha isaa, guyyaa gammachuu ittiin ga'e. Obboleessa keenyaa, baga itti geesse guyyaa cidha keetii, baga rabbiin si gammachiisee, ammallee rabbi si haa gammachiisu. Horaa bulaa, horaa bulaa, dachaa dachaan dagaagaa, ilmaan hedduu horaa. Akkuma ati gara diinii Islaamaa dhufte kana ilmaan gaggaarii, ilmaan haafizul Qur'aanin ka Qur'aana gaarii baratani, ilmaan Qur'aana baratanii barsiisan Rabbi isinii haa kennu, isinillee nama baratee barsiisu misirroon lamaan isin haa taasisu, wajjiniin dullooma arrii filadhaa jenna. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon kiyya ka waa'ee obboleessa keennaa cidha guyyaa isaa, guyyaa gammachuu, guyyaa sirna cidha isaa ittiin ga'e, viidiyoon kiyya karraa kana fakkaata. Obboleessa keenna, baga gammadde, baga gammadde, dachaa dachaa irra deebiin baga gammadde siin jenna. Cidha umrii wajjiin dheerinnaa, ka jaalala gammachuu, ka badhaadhinnaa Rabbiin isiniif haa godhu. Isinuma hunda keessanuu, hordoftoota kiyya, warroota itti yaaddanillee cidha keessanillee Rabbiin ittiin isin haa ga'u, muraada isiniif haa guutu, ka haajan isinii guutamuu de haajan isinii haa guutamu, ka abbaa manaa qabdanillee Rabbiin jiruu keessan jiruu gammachuu akka nama haarawaa Rabbi isiniif haa taasisu, ka of duratti yaada qabdanillee Rabbiin guyyaa isin itti yaaddan saniin isin haa ga'u, ka itti dhiyaattanillee sirna keessan, guyyaa cidha keessanii Rabbiin nama walumaan gammachuu cidha keessanii argee "Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk, mabruuk" isinii jedhu Rabbiin haa taasisuu, insha Allah. Hunduma keessanuu ka keessa jirtan jiruun teessan jiruu bareedduu, jiruu gammachuu Rabbi isinii haa godhu, ka itti yaaddan immoo Rabbiin ittiin isin haa ga'u, ka of dura karoora qabdan immoo karoorri keessan, haajan keessan, muraanni keessan guuttamee guyyaa gammachuu kana ittiin ga'uuf wanni akka guyyaa cidha ofii nama gammachiisu hin jiru. Rabbiin isinuma maraa mataa mataan isin haa gammachiisu, warra karoora yaadaa qabdan ittiin isin haa ga'u, inshaa Allah. Namni waa hunda obsa qabaate guyyaa gammachuu cidha ofii akkanatti faayamee bareedee ittiin ga'uuf Rabbiin waa hunda namaa laaffisa, inshaa Allah. Ka jireenyi duniyaa wanni hundi qaaloftee guyyaa cidha gammachuu kana nama daangessitu kana Rabbiin nama maraafuu laaffisee guyyaa cidha gammachuu ofii hiriyoota ofii wajjin gammadanii dabarsanii itti gayan Rabbi isiniif haa taasisu. Hordoftoota kiyya, guyyaan cidha ofii guyyaa gammachuu ofiiti jechuudha. Rabbiin kanuma maraanuu ittiin isin haa ga'u. Waa'ee sirna obboleessa keenya gammachuu isaati. Baga Rabbiin isaa ittiin ga'ee, guyyaa cidha isaa gammachuu isaa Rabbiin nu maraa agarsiise. Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk, mabruuk jennee jirra. Egaa hordoftoota kiyyaa, viidiyoon kiyya karraa kana fakkaataa, waa'ee cidha obboleessa keennaa, cidha bareedaa, cidha gammachuu haala miidhagaa ta'een dabarsee jira guyyaa kaleessa. Baga Rabbiin ittiin isa ga'ee, baga Rabbiin si gammachiise obboleessa keenna. Ummanni Islaamaa marti, hiriyoonni kee marti baga sirna kana gammachuun wajjiin dabarsitanii isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, Rabbiin haajaa muraada hunduma keennaa haa guutuu, yaada keennaa, haajaa keennaa, muraada Rabbiin guutee gammachuu nu haa agarsiisu. Egaa hordoftoota kiyya, hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan naaf turaa. Viidiyoon kiyya kaarraa kana fakkaataa. Yoo isinitti tole like, share gochuun dagatina. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube chaayinaala kiyya jalatti argamtan, bye bye.